namni fedhii foonii keessa seenee gaa'ela taglilii taasifachuu ni danda'ai gaafii jedhudha. Hin danda'u gabaabinatti yoo deebise. Erga hin danda'amneeti obboleessi keenya tokko tajaajilaa mana amantaadha, daaqooniidha. Seenaa jireenya isaas jalqabarraa kaasee nan beeka. Kanaan dura dubartoota biraa faana sagaagalummaa raawwachaa nama turedha. Haa ta'u malee eegaatii gaa'ela isaa karaa tagliliidhaan raawwate. Kan inni immoo gaggeeffate nama duraa wajjin sagaagalaa ture sana otoo hin taane nama haaraa wajjin gaa'ela isaa karaa taglilaatiin yommuu inni gaggeeffatu argeen taajjabee gaafiin kun hin danda'amaa kan hin jedhuun gara keessanitti fidee isin gaafadhe. Kanaafuu dhimma kanarratti maal jettu? Mucaan kun ijoollee isaanii fayyaa kan hin qabne, ijaan kan hin argine, naafa kan ta'an yookiin qaamni isaanii gartokkeen kan gubate karaa adda addaatiin qormaata hedduu namoonni baay'ee waaqayyoon kan irraa hir'ise mataa isaanii ofii isaanii shakkitootatti irraa hir'ise. Eessa faatti irraa hir'isan? Eessa faatti itti dabalan kan jedhu immoo mataa isaanii kitaaba isaan barreessan keessaan isinitti hima. Kitaabni sirriin waa'ee reeffa Musee kana mee eessaa fida? Nuu fida. Eessa akka jiru? Amma Mikaa'elii fi seexanni waa'ee reeffa Musee irratti gaafa wallolan Mikaa'elli waaqayyo sitti haa faradu jedhee. Amma Museen seera uumamaa keessaa, seera bahuu keessaa kaasnee gaafa dubbisnu dhaloota isaarraa jalqabee hanga Israa'eloota biyya Gibxii keessaa, garbummaa biyya Gibxii keessaa baasee galaana Eertiraa kutee hanga ceesisutti dirasii seenaan isaa barreeffamee jira. Seenaan du'a isaatti wa'eessame. Museen maal ta'e ergasii? Jira macaafa kana keessa. Maal jedheeni? Kiristaanota hunduma isaanii bakka jiranitti hunduma isaanii cafacafnee ajjeesnee fidna jedhee yaada isaa gaafa kennu, hayi kun hin ta'u. Kiristaanonni koo du'uu isaaniitiin mootummaa waaqayyoo dhaalu. Kanaafiyyuu wareegamummaa argatu waan ta'eef kun gonkumayyuu hin ta'u. Unumaatiyyuu hin da'ume kiristaanota mootummaa waaqayyootti guuruu ta'a waan ta'eef kun gonkumayyuu hin ta'u jedhe. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko ni amannaa. Ameen. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos kasiin jaallatu hordoftoota chaayinaalii gola faarfannaa hundumti keessan bakkaaf lafa jirtanitti nageenyi Waaqayyoo, araarsummaan giftii keenya dubaroo Maariyaam, eegumsa ergamootaa, kadhannaan qulqullootaa isiniif haa baay'atu isin faana ta'u. Akkam jirtu? Akkamiin yeroo kana geessani? Ani barsiisaa Dajanee Gurmeessaati. Chaayinaaliin irra jirtan chaayinaalii gola faarfannaati. Guyyaa irraa karaa koomentiitiin gaafiiwwan isin gaafattaniif deebisnaa, sheer, sabiskiraayib, laayik gochuudhaan hanga xumura sagantaa keenyatti akkan hordoftan kabajaan isin affeera. Kallattiidhumaan gara barnoota keenyaatti waliin darbina. Guyyaa irraa kana akkuma beekamu karaa chaayinaalii dhangaa lubbuutiin hafuurota hamoo akkamittiin jireenya keenya keessaatii abboomuu fi baasuu akka dandeenyu fi kitaaba abbaa keenya Malaaka Mankuraat Mammir Girmaa Wandimmoo irratti barreeffamee kan jiruu fi iddoo biraatii kan argadhe walitti kuusee egaatii kutaa tokkoffaaf lammaffaa isaa jalqabnee achumaan kan itti fufutaa waan ta'eef gaafiiwwan achirratti gaafataman immoo akkana deebisnee asirratti kan waliin laallotaa gaafiiwwan irra gaafataman yookiin immoo irra deebisnu kun achirraatiin kan gaafataman waan ta'eef warreen achirratti gaafattan akkana dhuftanii akka asirraatti hordoftan isiniin jechaati. Gaafiin keenya inni jalqabaa guyyaa irraa akkana jedha. Namni foonii fi dhiiga isaa yookiin immoo foonii fi dhiiga waaqayyooti yookiin immoo tagliliidhaan gaa'ela isaa gaafa raawwatu egaati kabajaanii kan inni gaggeeffatu. Gaafii kana keessatti gaafa laallu namni fedhii foonii keessa seenee gaa'ela taglilii taasifachuu ni danda'ai gaafii jedhudha. Hin danda'u gabaabinatti yoo deebise. Namni fooniif dhiiga waaqayyootiin gaa'ela isaa gaggeeffatu manna amantaa keenya gaa'ela lamadha kan ishiin gaggeessitu. Inni jalqabaa gaa'ela tagliliiti, inni lammaffaan gaa'ela qurbaana. Gaa'ela taglilaa kan gaggeeffachuu danda'an warreen nixinnaa isaanii, dingilinnaa isaanii eeggatanii kabajaan jiraatan qofatu gaa'ela taglilaa gaggeeffata. Gaa'ela qurbaanaatiin immoo kan gaggeeffachuu danda'an jireenya gaa'elaa dursas haa ta'uuti karaa adda addaatiin dogoggora keessa seenanii namoonni fedhii fooniitiin mo'atamanii booda garuu gaabbii galanii
yaada isaaniif qalbii isaanii jijjiirratanii gara waaqayyootti deebi'an gaa'ela isaanii karaa qurbaanaatiin gaggeeffachuu akka danda'an manni amantaa keenyaa cimsitee ni barsiisti. Kanaafi namoonni fedhii foonii keessa galan gaa'ela isaanii karaa taglilaa gaggeeffachuu danda'u kan jedhuuf gonkumaan danda'an. Egaati obboleettiin keenya gaafii kana gaafatte akkana jette. Erga hin danda'amneeti obboleessi keenya tokko tajaajilaa mana amantaadha, daaqooniidha. Siinaa jireenya isaas jalqabarraa kaasee nan beeka. Kanaan dura dubartoota biraa faana sagaagalummaa raawwachaa nama turedha. Haa ta'u malee egaati gaa'ela isaa karaa tagliliidhaan raawwate. Kan inni immoo gaggeeffate nama duraa wajjin sagaagalaa ture sana otoo hin taane nama haaraa wajjin gaa'ela isaa karaa taglilaatiin yommuu inni gaggeeffatu argeen taajjabe. Gaafiin kun hin danda'amaa kan hin jedhuun gara keessanitti fidee isin gaafadhe. Kanaafuu dhimma kanarratti maal jettu? Mucaan kun tagliliidhaan yoo gaggeeffachuu baate daaqooniidha. Yommuu karaa gaa'ela isaa karaa qurbaanaatiin gaggeeffate daaqoonii waan ta'eef achiin gaggeeffachuu waan hin dandeenyeef waaqayyoon sodaachuu dhiisanii nama sodaatanii gaa'ela ofii karaa kanaan gaggeeffachuun hin danda'amaa gaafii jedhu jechuudha. Obboleettiin keenya kan kaaste gonkumaa hin danda'amu. Tasayyuu hin danda'amu. Egaati macaafa qulqulluu irratti maal jedha? Waaqayyoon laphee ilaalaa, namni garuu fuula ilaalaa akkuma jedhu namoonni yeroo baay'ee dogoggora akkanaa keessa seenan jiru jechuudha. Namoota fuulduratti mul'achuudhaaf jecha, namoonni maallaan jedhuudhaaf jecha kalees cubbuu garaagaraa keessa seenuudhaan, yakka garaagaraa keessa seenuudhaan waaqayyoon gaddisiisaa erga turaniitiin booddee dhumarratti jireenyi isaanii gaafa qormaata keessa galu jireenya isaanii qormaata keessa gale sana hiikuudhaaf jecha namootatti kan hin beekamne waaqayyoon garuu kan beeku cubbuu guddaan yeroon raawwatamu ni mul'ata jechuudha. Keessumattuu akkuma amma kaasne waa'ee gaa'elaadha. Daaqoniin tokko gaa'ela isaa kan inni gaggeeffachuu qabu karaa tagliliidhaan qofadha. Kan hin taane taanaan gaa'ela isaa dura daaqoniin sagaagalummaa keessa seenee sagaagalu fedhii foon isaatiin mo'amu mana amantaa keessa tajaajiluu kan hin dandeenyeef mana amantaa keenya kan daangeessitu aangoo isaas kan irraa fuudhamudha. Namoonni baay'een garuu jireenya gaa'elaatiin dursa fedhii foon isaanii to'achuu dadhabanii fedha foon isaanii keessa erga galaniitii dogoggora erga uumaniin booddee namoonni waa'ee seenaa jireenya isaanii waan hin beekneef namoota fuulduratti qulqulluu fakkaatanii gonfoo jireenyaa sana kaawwachuudhaaf fakkeenya gonfoo mootummaa waaqayyoo kan taate sana irratti hirmaachuudhaaf jecha keessa isaanii osoo beekanuu balleessaa isaanii osoo beekanuu manni amantaa keenya kan hin eeyyamne kan hin danda'amne ta'uu osoo beekanuu kanarra darbanii gaa'ela isaanii karaa tagliliidhaan kan raawwatan namoota fuulduratti bareeduudhaaf, namoota fuulduratti mul'achuudhaaf, namoota fuulduratti nama kabajamaa fakkaachuudhaaf jecha gaa'ela isaanii karaa sanaan raawwatu. Tariitii isaan nama dhoksan malee waaqayyoon hin beeka. Iccitii keenya hundumaa waaqayyoon hin beeka. Kanaafidha qulqulluun abbaan keenya Daawit yaa waaqayyo gooftaa osoon koochoo qabaadhee gara samiitti ol balali'ee ati achi jirta. Osoon dhidhima lafa gadi fagoo keessa gadi bu'ees immoo ati achi jirta. Eessatti fuula kee fuulduraa baqachuun danda'ama jedhee akka dubbate egaa Yoonaasis jireenya isaa keessatti waaqayyo fuulduraa baqachuudhaaf gara Tarsheetitti sasaaffaree innaa deeme waaqayyoon maarkabittiin galaana irratti akka raafamtu taasisee anatu sababii cubbuu kiyyaan waaqayyo jalaa baqatee hunda keessan balaa kanaan qaqqabee na baasatii gara galaanatti darbadhaa jedhee badiisaa beekee Yoonaas gara galaanatti innaa darbatamu qurxummiidhaan waaqayyoon halkan sadiif guyyaa sadii qurxummii keessa bulee dhumarratti garuu waaqayyo jalaa baqachuun akka hin dandeenye amane. Kanaafuu waaqayyo jalaan dhokatu seenaan jireenya keenya. Waaqayyoon osoo nuti hin dhalatinis nu beeka. Erga nuti gadameessa haadha keenya keessatti uumamneef nu beeka. Gara fuulduraattis maal akka nuti taanu ni beeka. Kanaaf waaqayyo fuulduraa wanti dhokatu hin jiru. Nama fuulduraa garuu dhokachuu danda'a. Nama jalaa dhokannee cubbuu hojjechuu dandeenya. Yakka raawwachuu dandeenya. Waaqayyo jalaa garuu gonkumayyuu dhokachuu hin danda'amu. Kanaafuu namoonni akkaataa sanaatiin gaa'ela isaanii irratti argamanii gaa'ela isaanii gaggeessan firdii mataa isaanii fudhatu. Firdii eenyumarraatu mataa isaanii ni fudhatu. Eenyumtiyyuu isaaniif ittiin gaafatu. Kiristoos dubbateera. Foon koo nyaadhaa, dhiiga koo dhugaa, jireenya bara baraa argadhaa jedhe. Phaawulos immoo fooniif dhiiga waaqayyo yoo nuti fudhannu akkamittiin akka nuti fudhachuu qabnu seera mana amantaa irratti ennaa nuti hirmaannu akkamittiin akka hirmaachuu qabnu nutti hime. Keessumattuu yeroo hunda nan dubbadha. Sirna qulqulleessaa Qaddaasa irratti kaayinichi yookiin lubichi akkana bahee
lallaba tokko lallaba. Fooniif dhiiga waaqayyoo osoo hin kennin dursa uummata hunda yaadachiisa. Namoonni gara fooniif dhiiga waaqayyootti dhiyaachuudhaaf dhuftan hundumti keessan cubbuu keessan irraa osootiin qulqullaa'in difirnatiidhaan yookiin maalla dhibdeedhaan tuffiidhaan umaa rakkoon qabu jettanii osoo keessi keessan cubbuu hojjettanii beektanii osoo hin qulqullaa'in gara fooniif dhiiga waaqayyootti kan dhiyaattan gatii cubbuu keessaniif an ittiin gaafatamu jedhee lubichi harka isaa dhiqata. Cubbuun keessan mataa keessan irratti deebi'a jedha. Daaqonichi immoo namni jecha luba kanaa osoo dhaga'u tuffatee gara fooniif dhiiga waaqayyootti dhiyaatee firdii mataa isaanii argata. Gara gaannama isaatittis ni darbatama jedhee ni dubbata jechuudha. Kanaafuu namni osoo beeku seera waaqayyoo diigu kun gatii mataa isaan argata. Gaa'ela akkanaa keessatti yeroo baay'ee kan mudatu ijoollee isaanii fayyaa kan hin qabne, ijaan kan hin argine, naafa kan ta'an yookiin qaamni isaanii gartokkeen kan gubate karaa adda addaatiin qormaata hedduu namoonni baay'ee waaqayyoon kan beeku dhoksanii nama dhokachuudhaaf jecha nama hundatti kabajamuudhaaf jecha gaa'ela isaanii akkaataa sanaan raawwatan namoonni baay'een carraan akkanaa kan isaan qunname waan jiruuf kanaafiyyuu warreen gaa'ela keessan gara fuulduraatti raawwachuudhaaf yaada sana keessa jirtan gaa'ela keessan nama dhoksuurra waaqayyoon ni beeka. Waaqayyo jalaa kan dhokatu hin jiru. Waaqayyo wajjiniin walitti bu'uurra gaa'ela keenya karaa waaqayyo nu eeyyameen gaggeeffachuun ni danda'ama waan ta'eefiyyuu gaa'ela eebbaa sana of jalaa busheessuurra yeroo darbe akkuma dubbadhe guyyaa gaa'ela keenya iddoo saditti nuuf ni diggifama. Biyya lafaarratti maatiin keenya nutis diggifannee firoota keenya waammanna. Akkasuma bataskaanni immoo sanbatti birtibeetii yookiin barattoota dilbataa daaqonoota qeessota waamtee uummata waamtee diggisii nu taasistee mana qulqullummaa waaqayyo keessatti fooniif dhiiga waaqayyootiin nu kabajanii qibaa quddisiidhaan nu kabajanii eebbifamnee guyyaa sana gammachuu keenya bataskaanni gammadaa'u. Samii irrattis ergamoonni waaqayyo akkasuma gammadaa'u. Kanaafuu gammachuun keenya kun gaddatti akka nu jalaan jijjiiramneef immoo nuti maal gochuu danda'u nurra jiraata? Karaa waaqayyo jaalatuun deemuun barbaachisaa akka ta'e hunda keessan beekuu qabdu. Waaqayyoon hunduma keenya qalbii hubannaa nuuf haa kennu. Gara lammaffaatti gaafii lammaffaatti darbina. Gaafii lammaffaan yeroo hunda gaafii manaafiqoonni kaasanidha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 20 mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 18 irraa jecha jiru kaasuudhaan shakkitoonni yeroo hunda nu qoru waan ta'eef mee jecha kanaaf sagalee waaqayyoo kanaafi sirriitti ibsa isaa nuuf laadhaa jettee obboleettiin keenya gaafattee jirti. Mul'ata Yohaannis 22 lakkoofsi 18 maal jedha jennee yoo dubbisne akkas jedha. Ani kanan caafee nama dubbii macaafa kanaa keessatti raajii dubbatame dhaga'u of eeggachiisuudhaafi dhugaa itti ba'uudhaaf nan jedha. Namni dubbii kanatti yoo waa dabale waaqayyo adaba isaa irratti dha'icha waa'een isaa macaafa kana keessatti caafaman itti dabaluudhaaf jira. Namni dubbii macaafa kanaa keessatti raajii dubbatame irraa yoo waa hir'ise immoo waaqayyo muka jireenyaa kennuu fi mandaritti qulqulluu waa'een isaa macaafa kana keessatti caafaman keessaa qooda isaa irraa hir'isuudhaaf jira jedha. Manaafiqoonni jecha kana qabatanii sin ortodoksiin macaafa qulqulluu itti dabaltanii itti hir'istanii jedhanii nuun qoruudhaaf yeroo baay'ee yaalii garaagaraa taasisu. Lakki nuti ittiin hir'isne ittis hin daballe macaafa qulqulluu akka waaqayyoon nuuf laate akka waaqayyoon nuuf kennetti qabannee jira. Kan irraa hir'ise mataa isaanii ofii isaanii shakkitootatti irraa hir'ise. Eessa faatti irraa hir'isan eessa faatti itti dabalan kan jedhu immoo mataa isaanii kitaaba isaan barreessan keessaan isinitti. Kitaabni sirriin manni amantaa keenya beeku akkasuma maabarri macaafa qulqulluu maxxansu beeku kitaaba abbaa 81 beeku. Isaan garuu kitaaba abbaa 81 kana keessaa kitaaba 15 waa'ee qulqullootaa, waa'ee ergamootaa, waa'ee tolootaa kan dubbatu hunduma kitaaba 15 irraa hir'isaniiru. Kitaaba kana irraa hir'isanii gara afaan Oromoofaatti gaafa jijjiiran kitaaba 66 qofa barreessan. Eenyutu hir'ise? Isaan mataa isaanii. Maaliif nutti qaba ture? Ilaala. Addaami fi waan seenaa isaanii yaadadha. Addaam eenyutti qabate? Muka sana isheen na nyaachise. Isheen immoo bofa na nyaachise. Bofti immoo seexana na dogoggorsiise. Ofii isaanii hojii manee mataa isaanii hojjetan. Gara keenyaatti jijjiiranii ittiin nu hadheessuu barbaadan shakkitoonni.
miti nuti umaayyuu irraa hin hir'isne mataa isaanii isaantu kitaaba 15 irraa hir'ise dabalatammoo koottaati seera uumamaa boqonnaa 19 irraa dhaqaanaa dubbisaa kitaaba isa sirrii fi Sabbaa 81 isa qulqulluurraa maal jedha እግዚአብሔር በመሻ ጊዜ ሁለቱ መላእክት ወደ ሶዶም ገቡ ይላል ጋፋ አዱን ገልገላው ጋፋ ገልገላው ገልገለ ኤርገሞኒ ለማን ገረ ሶዶም ፊ ጎሞራ ሴናን እንጂ ትክክል ኤርገሞተ ለማን ዳ ገረ ሶዶም ፊ ጎሞራ ሴናኒ ሎጥ ፊ ማቲሳ ባሰኒ ከንዴመን ወራ አቺ ከይሰ ጀረንሞ ይሙሳን ጭቦጀተን ganama ibiddi samii dhaabu'ee kan isaan fixe macaafni qulqulluun kan nutti himu kana isaan garuu maal jedhanii jijjiiran ergamoonni lamaan Soodomii fi Gomoraa seenan kan jedhu namoonni lamaan Soodomii fi Gomoraa seenan jedhanii hiikaniiru ilaalaa kitaaba isaanii appilikeeshinii irraa qabdu waan taatanii kitaaba Maariffaa Abbaa 81 immoo dhaqaa dubbisaa ergamoonni lamaan jedha isaan garuu namoonni lamaan jedhanii ergamoota isa jedhu jijjiiranii namootatti jijjiiranii eenyutu irraa hir'ise isaan mataa isaaniitti irraa hir'ise waa'ee kana osoo dubbanne itti dabaluu isaanii irraa hir'isuu isaanii osoo haasofne yeroo nunga'u yeroo biraatti deebinee ilaaluu dandeenya garuu jecha tokkoon ittis ni dabala hir'isuu isaanii dhuftanii kakuu haaraa keessaa immoo ergaa Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 9 gaafa dubbistan akkas jedha macaafa qulqulluudha ergamaan waaqayyo qulqulluun Mikaa'el waa'ee reeffa Musee irratti yommuu seexana wajjin wallolanii waaqayyo sitti faradu jedhee malee ittiin dheekkamneera. Ergaa Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 9 gaafa dubbistan koottaati waa'ee reeffa Musee kana mee eessaa fida nuu fida eessaa akka jiru amma Mikaa'elii fi seexanni waa'ee reeffa Musee irratti gaafa wallolan Mikaa'el waaqayyo sitti faradu jedhee amma Museen seera uumamaa keessaa seera bahuu keessaa kaasnee gaafa dubbisnu dhaloota isaarraa jalqabee hanga Israa'eloota biyya Gibxii keessaa garbummaa biyya Gibxii keessaa baasee galaana Eertiraa kutee hanga ceesisutti dirasii seenaan isaa barreeffamee jira seenaan du'a isaatti ho'eessame Museen maal ta'e ergasii jira macaafa kana keessa hin jiru ilaala eenyuree kan hir'ise mataa isaanii waa'ee seenaa Musee du'uusaa Museen akkamittiin akka inni du'e akkamittiin akka inni boqote eessatti akka boqote immoo kan ibsu kitaabota 15 isaan keessaa hir'ise sana keessatti argamu. Kanaafuu nuti maal goonee isaan turrise waan ta'eef nuti amma seenaa Musee du'uu seenaa Musee gaafadhaa eessatti du'e Museen akkamitti du'e Museen eessatti awwaalame Museen jettanii yoo gaafattan seenaan beekan hin qaban. Sababiin isaayyuu keessaa kutanii gatanii nuti garuu seenaa Musee jalqabarraa kaasnee hanga xumuraatti beekna. Kanaafuu kan irraa hir'ise kan itti dabale mataa keessanii waan ta'eefiyyuu waan nu komattaniif hin qabaatinaa isin immoo ijoollee Waaqayyoo warreen shakkitoota akkaataa kanaan sinqooruudhaaf deeman duukaa hin bu'ina. Bakka mataa isaaniiyyuu gananii baaniiru waal takka gananii baaniiru singansiisuu barbaadu malee sinamansiisanii gara jireenyaatti siin fiduun barbaadan. Istiraatejii daabiloos al tokko sinitti himu. Waa'ee kitaaba kana irratti waan ta'e. Kitaaba qulqulluu irratti daabiloosii dursee gaafa kitaabni kun akkaataa kanaatiin walitti mammakamu maaltu yaadamee akkana ta'e maal irraa qabamee akkana ta'e jennee seenaa isaa gaafa laallu yeroo tokko jedha seenaan macaafa qulqulluu. Uumaan daabiloos fi daabiloos hangamni daabiloos hundumtuu saaxanaa ilolitti qabamanii wal gahii ta'anii jedha. Eenyurratti waa'ee ortodoksii irratti akkamittiin ortodoksii balleessina akkamittiin bataskaana balleessina jedhanii wal gahii erga ta'aniin booddee namoonni seexanoonni hundumtuu garee garee isaanitti kennameetiin yaada kennu jalqaban. Inni tokko maal jedheeni kiristaanota hunduma isaanii bakka jiranitti hunduma isaanii cafacafnee ajjeesnee fidna jedhee yaada isaa gaafa kennu haay kun hin ta'u. Kiristaanonni koo du'uu isaaniitiin mootummaa Waaqayyoo dhaalu. Kanaafiyyuu wareegamummaa argatu waan ta'eef kun gonkumayyuu hin ta'u. Unumaatiyyuu hin ta'ume kiristaanota mootummaa Waaqayyootti guuruu ta'a waan ta'eef kun gonkumayyuu hin ta'u jedhe. Yaada biraa kaasu inni tokko. Yaada biraa gaafa kaasu erga kun hin taane bataskaanota hunduma isaan qaban hunduma isaanii beeta kiristaanota isaanii hunduma ibiddaan gubne macaafota isaanii hunduma gubnee barbadeessina. Kanaan booddee gaafa macaafonni isaanii jalaa gubate gaafa bataskaanni isaanii jalaa gubate amantii sana dhiisanii gara keenyatti deebi'u jedhee yaada isaa gaafa kennu aay kunis hin ta'u. Bara Amad Giraanyii fi Yooditti gudit bataskaanonni hedduun gubataniiru. Bataskaanonni hedduun gaafa gubatan isaan immoo taabota isaanii, cillaatii isaanii, macaafota isaanii holqa keessatti waashaa isaanii keessatti gurratanii yerichi gaafa darbu bataskaana isaanii ijaarratanii itti fayyadamaniiru.
Kanaafiyyuu amma sotuu nuti deebisnee lammaffaa akkas godhee duraan iyyuu hin beeku waan ta'eef kanaatiin nu miliqu. Lammaffaa immoo kitaabota osoo kan gumnu ta'e hundi isaanii kitaaba hedduu sammuu isaanii keessatti beeku. Namni tokko tiksi tokko yoo fide namni tokko tiksi tokko fida inni tokkos tiksi tokko gaafa fide walitti guuranii kitaaba sana deebisanii hattamuu danda'u. Kanaafiyyuu kun gonkumaan danda'amu. Ammas yaada biraa kaasa. Erga kanaan hin taane maal gochuu qabna? Kitaabota jiran keessaa hir'isnee walitti jalaa mammakna. Gaafa walitti jalaa mammakne hin wallaalchifamu. Gaafa sana namoonni hundumtuu shakkii keessa galu jedhanii jedhee gaafa kaasu kun yaada sirriidha bakka. Kanarratti walii galanii kitaaba abbaa 81 kana kitaabota 15 keessaa hir'isanii kaan immoo isuma abbaa 61 ta'e keessaas akkuma nama sanitti hir'isanii kan mataa isaaniitti dabalanii akka fedhii isaaniitti akka isaan barreessanii Daabiloos hunduma isaanii marra'ee akkaataa kanaatiin seenaan macaafa qulqulluu jijjiirame jechuudha. Kanaafuu egaa nuti kiristaanonni ortodoksiin yoomillee bara baraan ni jiraatti daandii dhugaarra jirra yoomillee itti shakkinu deebii sirriis qabna waan ta'eef iyyuu amantiin keenyas hin qaneelillaati muuda kan hin qabne dhugaa amantii sirrii waan taateef waan itti shakkinuuf hin qabnu. Qulqulloonni kan wareegamanii samaayitaatonni yookiin wareegamtoonni kan ishiidhaaf jecha wareegaman lubbuu isaanii kan kennan mootummaa waaqayyootti kan galan waan ta'eef nuti amantaa keenyatti waan nu shakkisiisuu hin qabu. Macaafni qulqulluun kan dubbate mataa isaanii ofii isaaniidha kan raawwatan kan hir'isan kan itti dabalan ofii isaaniidha malee ortodoksiin irraa sin hir'isa ittis dabaltee hin beektu. Inni ittaanu ammas gaafiidhuma shakkitootaati. Ilmoo kee irraa dhaladheen si fayyisa kan jedhu macaafa qulqulluu keessa jira gaafi jedhu jira. Kun immoo hin dhabamne. Maaltu dhabame macaafa qulqulluu keessaa? Mataa isaanii ofii isaanii mana waaqayyoo keessaa bahanii deeman malee macaafa qulqulluu keessaa kan dhabame hin jiru. Injiree macaafa qulqulluu keessatti Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa kaasnee gaafa dubbisnu karaa tokko immoo namni qabeenya abbaa isaatii darbee argachuudhaaf jiru qabeenya sana hunduma irratti gooftaa yoo ta'e iyyuu amma ijoollummaa isaatti jirutti hojjetaa irra hin caalu. Amma barri abbaan isaa mureef ga'utti harka warra isa guddisanii fi warra isa bulchanii fi adaraa itti kenname jala hin tura. Nus akkasuma hafuuraan ijoollee yeroo taanee turretti gurguddoota hafuurota biyya lafaa kanaatiif hojjettoota turre jedhee kaa. Egaa barri nuu murame jira. Barri nuu murame sun isuma amma nuti itti deemuudhaaf yookiin immoo gaafii isaanii gaafatan deebisuudhaaf jennu kanadha. Amma barri nuuf murame sun ga'utti nuti yeroo sanatti ijoollee yoo taaneyyuu gurguddoota hafuurota addunyaa kanaadhaaf bitamaa turre isaaniif hojjechaa turre. Eenyudhaaf? Daabiloosiif hojjechaa turuun keenya yaadatamaa. Yoom waggaa 5,500 dursa. Garbummaadhaan Addaamii fi ijoolleen isaa hundumtuu eenyudhaaf hojjechaa turani? Hafuurota gurguddoota addunyaa kanaa Daabiloosiif hojjechaa akka turan beekamaa. Garuu yeroon isaa gaafa ga'u bilisa baane moo hin baane? Baaneera. Guyyaa waaqayyo nuu qabe sun gaafa ga'u maal taaneera? Bilisa baaneera. Deebisee maal jedhaa? Barri murameef sun yeroo ga'utti garuu waaqayyo ilma isaa ergee innis immoo yeroo ergametti durboo irraa dhalatee seera jala galfame nuunis immoo bilisummaa nuuf kenne garbummaa jalaa nuuf fureedha. Maal barbaaddu kanarraa? Barichi sun isa kanadha. Bara gadadoo kan jedhamu waggoota sana immoo beektu. Kanaafuu macaafa qulqulluu keessa jira jira. Hanga barri nuuf murame ga'utti garbummaa jala turre. Barri nuuf murame sun waggoota 5,500dha. Bara sana immoo garbummaa jala turre. Garbummaa jala immoo yeroo ba'uun keenyatti ga'u barri keenya yeroo raawwatu Kiristoos gara biyya lafaatti dhufe waaqayyo ilma isaa ergee bilisa nu baaseera nu fureera jedhee macaafni qulqulluun kaayitu jira waan ta'eef iyyuu baricha waggaa 5,500 ta'uusaa egaa kanaatiin beekuu dandeenya jechuudha. Inni biraan gaafiin xumuraa moqoxoraa yookiin callee yeroo lakkoofnu maal jenneeti gaafii jedhu obboleettiin keenya kaasetti. Gaafii kanarratti egaa waan nuti hubachuu qabnu moqoxoraa fi calleen tokko miti. Bakka moqoxoraa jechuun meeshaa daabiloos ittiin injifannu, meeshaa daabiloos ittiin reemnu, mana qulqullummaa waaqayyoo keessaa fakkeenya sansalata daabiloos ittiin boolla Inxooxoos keessatti ittiin hidhamedha. Hangafni saaxanaa'el yookiin immoo hangafni seexanootaa inni jalqabaa gaafa samiirraa waaqayyo gara biyya lafaatti gadi isa darbatu akkasumatti gadi isa darbatee hin dhiisne. Maaliidhaan hidhee sansalataan isa hidhe. Sansalataan boolla Inxooxoos jedhamu keessatti sansalataatiin lafa jalatti isa hidheera. Egaa sansalanni ittiin inni hidhame fakkeenya moqoxoraati jechuudha. Arras moqoxoraa kaastanii gaafa namoota hafuurota hamoo qaban gaafa rukuttan dabee kan inni gallakkisuuf sansalata inni ittiin hidhame waan ta'eef jechuudha. Moqoxoraan sansalata daabiloos ittiin hidhame, daabiloos ittiin injifannu, daabiloos ittiin reemnu. Calleen immoo
bultoosaa kan inni ittiin irra bulee namoota itti reebudha faalladha. Kanaafiyyuu addaan baafadha. Calleen bultoo daabiloos. Kana gaafa jennu garuu namoonni kaan muufachuu danda'an jiru, jiraachuu danda'u. Akka aadaatti aadaan akka fakkeenyaa keessumattuu akka aadaa saba keenya aadaa Oromootti callee kan itti fayyadaman faayaaf yookiin bareedinaaf godhatanii dubartoonni adda isaaniitti iddoo garaagaraatti godhatanii faayaaf fayyadamu. Akka aadaa isa kanaatti faayaaf kan kenname namoonni immoo fuudhanii maal godhan? Dhadhaa dibanii waaqeffannaatti jijjiiranii calleedhaaf sagaduu jalqaban. Kanaafuu warreen calleedhaaf sagadan, warreen calleedhaaf hojjetan bultoo isaa godhatee daabiloos warreen itti fayyadamu waan ta'eef calleen akka mana amantaa keenyatti itti fayyadamnu callee isin qabu. Akka aadaa Oromootti garuu namoonni faayaaf itti fayyadamuu danda'u. Namoonni immoo garagalchanii dhadhaa dibanii waaqeffannaadhaaf itti fayyadaman ofii isaanii gartuu daabiloos warra ta'an jireenya biyya lafaa qofa irratti jiraatanii gammachuudhaan daabiloos wajjin burraaqanii mootummaa waaqayyoodhaaf kan hin kaadhimamne ta'uu isaanii. Lammaffaa irratti faayidaan isaa maali kan jedhu faayidaa callee bareedinaafidha kan nuti beeknu. Uummanni Oromoo faayaaf itti fayyadama. Isarra darbee immoo waaqeffannaadhaaf yennaa taasisan miidhaa qaba. Daabiloos yookiin seexanni achirra bulee hooggansa isaa jala bulchiinsa isaa jala akka jiraatan isaan taasisa. Dhumarratti lubbuu isaanii gara si'oolitti fudhata. Faayidaan isaa kana. Amma faayidaan moqotoraa garuu diina keenya daabiloosin ittiin qaxaqqanne ittiin reebne jireenya keenya keessaa mana keenya keessaa adeemsa keenya keessaa hojii keenya keessaa kan ittiin baafnudha. Gaafa lakkoofnu maal jennee lakkoofna kan jedhu moqotoraan 41dha yoo lakkooftani maal jennee lakkoofna egzoo maarinnaa Kiristoos jennee yeroo 41 lakkoofna karaa laayisoo jennee yeroo 41 ni lakkoofna. Kana jechuun yaa Waaqayyo Gooftaa na fayyisi, yaa Waaqayyo Gooftaa na fayyisi, yaa Waaqayyo Gooftaa na maari jennee moqotoraa kana akkaataa kanaatiin ni kadhanna waan ta'eef kanaafiyyuu garaagarummaa guddaa qaba waan ta'eef namoonni itti fayyadamuu barbaadan seera isaa sirriitti gara fuulduraatti waa'ee moqotoraa waliin barachuu dandeenya. Eessaa dhufee maddi isaa eessadha akkamittidha kan jedhu gara fuulduraatti waliin barachuu dandeenya. Qophiin keenya guyyaa irraa kun yoo isinitti toleera ta'e subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniif share gochuudhaan viidiyoo kutaa itti aanu hanga walitti deebinutti immoo nagaan tura. Thank you.